Aboo, Aadam keenya, bakka tana, bakka tana, bakka tanatti dhugaa ummata Oromoo jallisu jirta, gad dhaabbadhu Muniiraan naan jechuu danda'u qabdi. Lakki, Aadam keenya, tana waliin dhabne, tana waliin dhabne, tana waliin arkanne, ta waliin dhabne tana, Aadam keenya, siin nu dhorku jira. Ati nurraa dhaabbadhu namni naan jechuu danda'u isiidha tureen. Duuba miseensi warreen gartee paartii mootummaadhaa deeggaru hanqina mootummaadhaa osoo arkuu, osoo mootummaan gabbaasee artistii keenya, artistii afur nurraa fixee, abbootii gadaa jilmaan nurraa fixee, itti deebi'ee Shawaa fi Wallaggaa kana keessatti nama xuluq lafarraa godhee, dheengadda magaalaa Bordoddee keessa seenee ijoollee tiifattuu akka inni godhe waliin agarra, qaama mootummaatti namni waan kana dalagu jiru. Jara keenya, nuti marroon gizee dhufee aangoo yoo gartee Oromoon bilisoomtee qaamni Oromoon barbaadu aangoo qabateesi, zeeyitii fi gaaza mana keenya bukoo biraa nu maddisiisu. Dhumaatuma tunatu nurraa dhorkee, qabeenya keenya irratti abbaa taanee akka sabaa sablammiin miinetti ija sabaa sablammiidhaan mootummaan laaluun akka Oromoon laalamtuu fi qabsoo jirraan. Oromoo miidhuudhaafi miti. Har'aan kana ummanni saba biraadhaa kan nu keessa jiru, kan biyya isaa keessatti nun feene, biyya teenya keessa dhufee gizee Oromoon nama akkam ta'u gizee harkee biyya san deebi'e, aboo ummanni kun ummata akkanaati, ummata kana miidhinaa jee biyyoonni ollaadhaa ragaa nuu ba'aa jira, obboleeyyan kiyya. Keenya immoo kan nu keessa jiru gaarummaa ummata Oromoo kana dhoyseeti akka ummanni Oromoo xiyyitiidhaaf afeeramu ol bahee mootummaa kana support godha. Miseensa jabaa jechuun dhaaba isaa tokko, dhiifama naa godhaadha. Dhaaba isaa tokko, aboo waan akkanaa waan akkanaatiif ummanni kan keessi qeeqaa gad dhaabbadhu. Waan akkanaa waan akkanaa, hidhamtoota siyaasaa kan mana hidhaa seenee jiru. Kottaa galaa jee, mucaa keenyaa aangoo qabate jettee Oromoo wal guurrattee garte. Nama 100,000 olii har'a mana hidhaa keessa jiran. Nama 100,000 ol mana hidhaa keessa jiran. Kan dur caalaa uummanni Oromoo ammaan tana miidhamaa jira jechuudha. Ani maalirra dhaabbatanii akka waan kana morman hin beeku. Yeroo takka takkaas niin harka, dhiifama naa godhi, waan gartee topic keessaniin ala jecha lama sadii darbadheen baha. Wantoonni nan jechuu barbaadu, qaama tokkotu jira, obboleeyyan kiyya, fuula miidiyaa kana gubbaa. Qaama lama, ijoolleen nama lama bareentuma jaarraa jan. Yes, bareentumni ijaaramuu waan sirri. Bareentumni immoo akka itti ijaaramu qabsoo Oromoodhaa diiguudhaafi ummata Oromoo jibbuu fi kutaa tokko tokko jibbisiisuudha irratti hin ijaaramu. Bareentumni, seenaa bareentumaa, gaafa inni tulluu manduubbee xabboo, tulluu manduubbee laga mormorirra taa'ee hanqa bahara guddaa Hinditti, hanqa kaaba Afrikatti, hanqa hara Viiktooriyatti bulchaa ture, bokkuu heddummeeffateeti sirna gadaa tumee gadaa fuudhee Booranatti hin dhaqe bareentumni. Seenaan bareentumaa akkana deema tureen. Waan kanaas wayiifin keessa fidee, yeroo hedduu obboleessa kiyya Burqaa kanaatu harkaa qaba, saniifin keessa fidee. Obboleessa kiyya Burqaa, akka nam miidhamu, akka ati miidhamtu anis hin fedhu, akka Oromoon miidhamtu hin barbaadu. Garuu akkaataan ati itti siyaasaa itti deeggaraa jirtu, siyaasaa jala itti deemaa jirtu, nama obboleessa kan kee waraane, silaa waa takka godhuu hin dandeenyu as gubbatti, obboleessa kiyya waraane jennee haqa himuudhaatu nurraa eegama achi gubbatti. Haqa nama keenyaa dhorkachuu hin qabdu. Hatta Abiyyuma aama kan biyya bulchaa jiru kanaahu, haqa inni uummata Oromootii dalage arga ijaan agarte taanaan dhorkachuu hin qabdu. Haqa isaa kennitee fi hanqina isaa itti himuutu barbaachisaa jechuudha. Galatoomi. Barbaachisaa jechuudha. Galatooma, isinirraa dhaabbadhe. Baay'ee galatoomi. Turtii gaarii hojii qabaadhu. Mahamad, akka haasoo jala hin deemne yaada. Sheekee, beektaa silaa an Obsi kaa, Burqaa keenya, obsi, Burqaa keenya. Jira waan ta'eef. Burqaa keenya, obsi kaa. Akka silaa an jidduudhaan nannaquu qabda ture ayyede. Maaliif namni kun gus marii jibbee deema? Because Deebisaa kanneen deemuun qaba, waan hin rajjee fi akka anti jechuudha. Wali qabdee xumurtadoo wali rakkoon qabu sii kalina. Maaliif haqa walitti eeguu qabna? Mahamad, ni jirtaa? Mahamad, ni jirtaa? Jira, keessa inni. Ayya, galatoomi. Munir, bagana gaan dhufte. Munir, mana kana keessa wanni deemu jiru gaafii gaafatame. Gaafii sun irratti, gaafii sun dhageessee jirtaa? Dhageenya lakkee. Ayya, obsi, akkasumatti qabadhu. Munir, gadaa araaraatu gaafii Muniraan gaafate sun nu ibsa. Takka Muniraan nu ibsa. Ni dhaggeeffatta. Muniraa burqaa kanneen fi deebisuu burqaa yeroo walii deebisuun feesifnu ammoo Oromiyaan akkam ta'u qabdi waan takka waan isinii hima. Ammaa isiniifin ibsa. Gaafiin gaafatamte nuti Oromiyaa hin jibbine. Itoophiyaa walqixxummaa Oromoon walqixxu keessatti walqixxummaa harkattu hin jibbine. Nuti wani jibbine walqixxummaa abbummaa dhiisi. Inumaa saba biraa alaabaa biraa qabu dhiisi. Warruma wajjii wal bulchirruu walqixxummaan teenya mirkanooyitee hin jirtu. Yoo silaa walqixxummaa teenya mirkanooyitee nuti osoo abbaa biyyaa abbaa biyyummaa keenya mirkanooyite illee sabni biraa dhufee nu keessa jiraachuu danda'a. Heera keenya eega seeraa fi heera keenya eeggatee. Odoo hin miidhamnetti gammadee jiraachaa jiraas. Inumaa bira kutaniiti ilma nama abbummaa teenyaa sarbanii jiran. Kanaaf mootummaan jirtu walqixxummaa dhugaa sun mirkaneessee kabajaa abbummaa sun nu eegee yoo jiraate nuti biyya ambaarraa wanni goonu takka hin jiru. Biyya teenya maallee irra jira. Gallee dalagannee nama keenyaaf illee dalagaa baafnaa. If gabbifnee namallee hawaasa biraallee gabbifnaa jenne. Achi dhaabbannee yaada walii kannaa jirra. Wanni isiniin jiru Oromoon biyya ambaa jirtu akka gabraatti namaaf daleetu yoo biyya teenya gallee akkas daleene amata gabaabaa keessatti biyya teenya jijjiirraa jenne. Maaltu rakkoo soo fide jennaan Muniraan gabii baasuu fi galii seentuu fi gabii baatuutu dachii samiidha. Za'aa 24 keessaa za'aa lafa taa'uutu irra guddaadha. Akka nama kintaala nyaatee luqaa baasuu. Achirra sanis wal qabsiisaa bifa fakkotaadhaa miti. Nuti mootummaa arrabsuuf hin dhufne, mormituu mootummaa hojii arrabsuuf hin dhufne, mormituu mootummaadhaa haqarra yoo mormite wajjin jiraani. Akka kiyyatti ani abbaan fadhis mootummaan sun haqa jirtu gad dhaabdee hojii arra waan mormituuf sun deebisaan deebitee fi abbaa fadhe sodaadhu mootummaa wajjin jira. Kanaaf mee akkam taa'amu qabaa? Soo burqaa walirratti xiyyeeffatte ati deebisaa akkam xiyyeeffatte deebisuudhaa fi ammoo waan sun silaa yaadee jirtee akka boolootti deebisaa jirtee yaa. Galatoomii ulfaadhu. Dhaabuun irraa hedduu heddummeessinetti aantenatti aanteeti yaada kannatta. Obboleeyyan kiyya gadaa araaraatii fi aadamilleen akka bareedatti haasawanii ani kabajaa fi ulfina hedduu hedduun isaanii qaba wal jaalannas ni beekan. Akka obboleeyyinii wal jaalannaa ammoo akka ilaalcha siyaasaa keessatti akki nuti itti waa laallu garagara malee akka birootti maashaallah qajeeloo wal jaalannaa wal kabajna. Rabbi waliin nu haa dhiisu. Dura takkarraa hin ka'a. Ani bakki inni nan jechu jiru duraan dursinee nuti dura tokko amma adeeroo obboleessi kiyya qaaliin gadaa araaraa obboleessi kiyya guddaadha. Oromoon kaammaa kanaa miti Oromoon duraanis sadi caalaatu biyya tana bulchaa ture. Oromoo miti kan nuti ilaallu abbaa Oromoo tachi jira jennee ilaallu. Saniifuu kunis ka sadaffaatis ta'e yookaan ka afuraffaatis tokkumaa. Warra gartee Oromoo gabroonfatoota Oromooti qaamuma birootu deemmataanidha ka jiru kan inni naa ibse. Ana ammoo akkasitti ilaalu. Ana akka inni itti ilaalu aangoon arraan tana Oromoo harka buutee aangoo namni kennee yookaanis afeerraadhaan nu fide yookaan namni bakka nu buufatee achi nu geesse osoo hin ta'in dhiiga qayroo fi qarree biyya teenyaa ta miilli cirame ta harki itti murame ta gartee itti zalaalam taatee lubbuu isaanii itti gabbarteetu aangoo tana abbaa fedhes haa taatu akka duraan amaarri fidatee achi nama kaayatu Oromoo kaayatu sanitti yoo arra Tigrees yoo kaayanne yookaanis Amaaras yoo kaayanne aangoon tuni aangoo Oromoon fidde irra qabsooytee kuma meeqa irratti gartee irra lubbuu irra gabbartee fiddeedha jeetiin amana. Aangoo Oromoo ta Oromoon humna sii dhiiga siitii fi qabeenya sii irratti gabbartee fidde jeetiin amana. Saniifin aangoo Oromootiin ja duraan dursinee nuti waliin haasa'uudhaaf mootummaan tokkoo fi paartiin siyaasaa ta amma jirtus waliin haasa'uudhaaf jarri lameen kunu yamkin rabbi ka beeku. Oromoo fi Oromoon tun lameenu kara isaaniin malu kara dantaa isaatti irra guddaati ka isaan hundinuu godhan. Ammoo duraan dursinee warri nageenyi maaliif hin dhufne haasofnee maa waliif hin galle ju'u kuni aangoon tun aangoon arra jirtu biyya tana keessa jirtu aangoo Oromoon harkaa qabdu wal gabroonfattus waa walii kanuttis Oromoo ta'uu amanuun dirqama ta'a tokko. Burqaa. Achumatti muutii irra kaayee tokko dhiifama naa godhi. Dhiifama naa godhi. Maaf Dhiifama naa naa afaan godhi. qabda? Daqiiquma 2, daqiiquma 2 laa, daqiiquma 2 dhiifama naa godhi. Nuti Oromoon aangoo qabattee, Amaarri aangoo qabatee, Oromoon waan qabsooyteef aangoo barbaaduufi miti, mirga barbaaduufi. Mirga barbaadu jechuun aangoo irratti ol bahanii Oromoo ajjeesuu miti. Mirga barbaadu jechuun waan dur dhabne, lafa teenya, daangaa keenya, hidhaa teenya, du'a teenya, aayyolee.